Haawwan hiriira galanii. Bareedaa kiyya. Mucaa. Mee shilingii takka naa kanni. Ja'anii nama kadhatan hogguu harku ammoo daranuu qalbiin isaa cabde. Bishaan gubate. Bishaan gubate. Kitaabni asoosamaa duudhaa fi jiruu fi jireenya keenyaa ibsu. Jechoota mimmiidhagoo fi dhangalii afaanii mi'aawaan barreeffame hayyoota ciccimoodhaan gulaalamee maxxansame bishaan gubate. Bishaan gubate. Handhuura Fugug magaalaa Harar galma Calanqoo kan Hammarreessatti argamu boru ganama sa'a 4 irraa jalqabee ni eebbifama. Bishaan gubate. Dhangaaleen bashannanaa fi bohaartii baay'een waan qophaa'eef hiriyaa yookaan namoota jaalattan waliin koottaa shaashaa jettanii bohaartanii achiin hogbarruu Oromoo jabeessitanii galtu. Bishaan gubate. Gatiin seensaa bilaashi. Alaga ganama sa'a 4 irraa eegalee miilli hundi galma yaadannoo calii Calanqootti imala. Dhagayaa wal dhageessisa. Bishaan gubate. Bishaan gubate. Haawwan hiriira galanii. Bareedaa kiyya. Mucaa. Mee shilingii takka naa kanni. Ja'anii nama kadhatan hogguu harku ammoo daranuu